ደህና ነሽ? Ashamaa አለሽ harka ወይ? Fuunee yaa jaran አለሁ የኔ akkam ቆንጆ፣ jirtu እንዴት ነሽ? nagaadhaa ሰላም mee ነሽ? Jaarsaa ውሎ ajaa'ibaa እንዴት ነው? Tokko isiniif qabadhee አለሽልኝ dhufeen ture. ፍቅርዬ? አለሁልሽ Ajaa'ib የኔ ቆንጆ። mee ilaalaa egaa ምን guutuu ነው isaa ድምፅሽን nu waliin turaa አትልክልኝም እንዴ isin የኔ ቆንጆ? Agarsiifna waliinis ናፍቀሽኛል taazabna እኮ የኔ ፍቅር። maaltu akka uumamaa እንዴት jiru ነው waliinis ጤንነትሽ? ilaalla. ውሎ እንዴት ነው? Hamma dhumaatti nu ashamaa Alhamdulillah. Harka fuunee hordoftoota channel Fuad Show jalatti argamtan nageenyi keenya kabajaa fi ulfina bakki jirtan maratti isin bira haa ga'u jecha ashamaa kaa sooma warri soomaa jirtanis jecha egaa hamma kunoo obbo Nayimaar Fuad keessanii kaa akkuma beekamu faxaranii ka'anii faxara akkuma faxaranii ka'anii kaa amma kunoo sagalee isiniif gadhiisuuf qophaa'anii jechuudha. Egaa akkuma beekamu iddoo kana xiqqoo guyyaa lamaa fi irra hin jiru. YouTube irratti na argaa hin jirtanu jechuudha. Haa ta'u malee egaa maatii eebbisuutu jira. Haadha maazarii bira turre jechuudha. Maatii bira turre. Maatii bira inni immoo faxarsiifannee du'aa kadhachiifannee waan deebineedhaaf banne jechuudha. Eeyyeen egaa kanaaf isin duraa bannee jechuudha dhiifama jecha diraamaa fi komediiwwan bashannansiisoo ta'an haala miidhagoo ta'anis egaa kanaaf iyyuu irraa banne jechuudha. Egaa maatii haadhatti ni beektu kaa haadha tokko bira deemeetu jechuudha kan inni achi ture. Du'aa immoo barbaacha dhaqee achi ture jechuudha. Haa ta'u malee kunoo deebi'ee dhufeera kaa alhamdulillah alhamdulillah isinis bakka jiraattanii amma obbo Neymar Fu'aa kunis akka tokko hareeda baasaa jiru dudulloomaas jiru ijoollee koo kam akkamii dubbiin kan jedhus ni jira gaafiiwwan adda addaa baay'eetu dhiyaataa jira. Obbo Neymar Fu'aa dulloomaa jirta maaliif hin fuutuu jechuun wanta akkanaas gaafii baay'eetu koomantii jalattis naa barreeffama. Inboxii jechuudha. Inboxii beektu? Inboxiinis jira jechuudha. Egaa ani waggaa dhufu Ramadaanaa dhufu jechuudha. Ramadaanaa amma dhufaa jiru kana. Inshaallah shamarraa afur yoo rabbiidha jechuudha. Arfan tokko kaa of bira naqee walakkaa taa'eetu kaabaa biratti inshaallah soomuu barbaada jechuudha. Maamaan rakkoo qaba maa shari'aadha. Sunnaadha jedhan. Kanaafuu warri masaanuu balaaleffattanu otoo xiqqoo of qusattanii gaariidhaan jedha. Maaliif maa amma nama afurii yoo natti heerumtan rakkoo maalii qabame? Arfan keessanuyyuu itti walakkaa keessan akka nugusaatti jechuudha. Mimi obbo Neymar Fu'aa kuyyuu hedduu keessan taa'e. Maali maali naaffaan jedhe malee. Haa ta'u kaa qaaliiwwan kiyya obboleewwan asirratti argamtan maatii obbo Neymar Fu'aad jechuudha. Ulfaadhaa. Baay'een isin galateeffachuu barbaada. Dhiifamaa wajjin haasaa kiyya kutee. Wantan isin galateeffachuu barbaadu maayinni hojjettan haa ta'u malee Feesbuukii irrattis ta'ee maal irrattis ta'ee kan waliin iyyaa turre jechuudha. YouTubeiin kun gubachuuf ka'aa jira. Sa'aatiin sana duraa dhumaa jira kan jedhudha. Yoo warri na hordoftan dhaggeeffataa turtan jechuudha. Yeroo baay'ee aarees illee namatti ka'aan ture. Namastis Egaan egaa wal lolaatuma wal nyaataatuma isinumatti ka'ataatuma wal arrabsaatumayyuu hammeenyi garaa keessaas hin jiru garuu obbo Neymar Fu'aa keessan kun yeroo aaran bakka inuma waan barbaadan dubbatu. Haa ta'u malee utuma jettanu egaa warri na jajjabeessaa turtanii kun haalaan miidhagee jechuudha miidiyaan keenya hamma oolee jira jechuudha. Jechuun gubannaa sanarraa hafee jira jechuudha channeliin kun alhamdulillah jechuudha. Maaliif lifaatiin keenya yookaan immoo hojiin keenya lafatti hin banne jechuudha. Kanaafuu ammallee jajjabinni isin nuuf kennitan rabbii wajjin ulfaadhaa jenna. Egaa nutti mufatinaa waan nuti isinitti kaanu waan obbo Neymar Fu'aa kun aaranii fa'i dubbatanu kan qiimiitti qabattu isin xiqqoo nama akkasiitti miti jechuudha obbo Neymar Fu'aa keessa kun qulqulluudhumaaf. Gizuma aaran kana bisootiin itti ka'eetuma wama barbaadan wali jedhu malee bakka akkasi malee akka maayinu haadha biddeenii jechuudha. Akkuma haadha biddeenii yeroo dhuma naareen gunguma malee waa biraatii miti jechuufan jedhe. Haa ta'u egaa hamma channeliin keenya hojii eegalee jira. Galatoomaa ulfaadhaa. Egaa seera YouTubichaa guuttannee jirra. Galatoomaan jira warri baay'een wajjin cannaqamaa turtan wallaahi baay'een keessan jechuudha. Akka waan namni tokko waan affeeruu danda'utti kan na wajjin cinqamaa jirtan ture jechuudha. Ulfaadhaa galanni keessan hin badin ijoollee koo jechuu jecha egaan baay'een keessan gara IMOtiin gara WhatsAppiitiin hiriyoottan jaalattaniif Messengeriidhaan share warri waliif waraartan ulfaadhaa galatoomaa an yeroo isin share gootan asirratti naaf baasa waan ta'eef galatoomaan jedha. Akkanatti wal jabeessiti ilmi namaa jechuudha. Kanatti wal guddifti ilmi namaa kana kan nurraa eegamudha jechuudha. Keessatti baay'een keessan shamarraadha kan akkas godhaa jirtanu. Baay'ee galatoomaa ijoollee koo. Silas bakki isin hin jirre maaltu jiraa miti. Maaltu mi'aas miti, maaltu ho'as miti. Kanaafuu naaf jiraadhaa shamarran koo. Maatiiwwan, obboleettiiwwan obbo Neymar Fuad jechuudha. Haadha manaa Neymaaris yoo jiraatte as jala jechuudha. Maal rakkoo maalii qaba jedhama? Maal? Haadha manaa koo jechuun danda'u moo? Amma yoomittan obboleettii obboleettii jedha. Sa'aatii 24 obboleettii obboleettii. Warra haadha manaa. Mama rakkoo maalii qaba ree? Ani kootu shamarran ajja jirtan hundi jiraayyuu haadha manaa kooti, warri dhiiraa suuta jedha, sabru sabru yaa. Shamarran ajjalatti argaman hundi jiraayyuu haadha manaa kooti. Maatii kooti, haadha manaa kooti. Egaan egaa kaan immoo kan ammallee hin gahintu jiru. Jarri immoo natuyyuu kennata jechuudha. Natuyyuu abbaadha. Natu kennata waan ta'eef ana gaafadhaa awwala. Na gaafadhaa, jaarsa natti ergaa, na sana booddee intala fuutuu jechuudha. Akkasittan isiniif nikaa hidhee isiniif kenna jechuudha. Jarri kaan immoo kootii, hundi jiraayyuu haadha manaa kootii jechuudha. Egaan mee har'a immoo gulaallii tokko qabaannee dhufnee jirra gaa. Jaarsicha tokkotuyyuu maal akkamittan fuudha jechuun afurin fuudhan jedha malee, kun hundinuu haadha manaa kiyyan jedha malee, anqaatan dhiisee waan akkanaa jechuudha. Maaliif jaarsa dhadhabne? Jaarsa jechuun jaarsi dur buqqee nyaatee aannan dhugee rafa. Haadha manaa biraayyuu hin ciisu, kophaa rafa jechuudha. Inni ammaa kun waan inni jedhu waan ajaa'ibaa tokkoon isiniif qabadhee dhufee jechuudha. Wallaahi waan isin ajaa'ibudha. Jaarsicha tokko jechuudha. የኔ ቆንጆ፣ የኔ ፍቅር፣ እኔ እኮ ባንቺ ፍቅር ልሞት ነው፣ በቃ መሞቴ ነው፣ በቃ ምኖሬ ነው kan jedhu tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Haalaan kan nama ajaa'ibudha jechuudha. Waan egaa bara 2021 keessaa wanti na ajaa'ibe kana waan ta'eef isiniif qabadhee dhufeen jira har'ammoo. Egaa maal jettu mee, bashannanuu qofa har'ammoo jechuudha. Gulaallii baay'ee wantu jiru keenya waan adda addaa haala miidhagoo ta'an, barsiisoo ta'an illee qabadheen jira. Isa jiras illee akka taanu isiniif fida Rabbi jedhee, yoo nu jiraanne, yoo jiraanne, yoo umuriin jiraanne, yoo fayyaa qabaanne jechuudha. Waa baay'ee finna ammallee yoon finne. Egaa barri kun bara jaarraa dhumaatii gaafan jedhu soba seetu. Jaarraa dhumaatii jechuudha. Mee qoyaa, jaarsicha isinin affeeraa, mee affeerraa kiyya booddee deebi'een isinitti dhufaa, na eegaa. ደህና ነሽ አለሽ ወይ? አለሁ የኔ ቆንጆ፣ እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? ውሎ እንዴት ነው? አለሽልኝ ፍቅርዬ? አለሁልሽ የኔ ቆንጆ። ምነው ጠፋሽ? ድምፅሽን አትልክልኝም እንደ የኔ ቆንጆ? ናፍቀሽኛል እኮ የኔ ፍቅር። እንዴት ነው ጤንነትሽ? Eeyyeen, egaa deebi'ee dhufeetin jira. Egaa jaarsicha kana haalaan nama ajaa'ibudha. Amma kun dhugaadhuma isaati jechuudha. Kan inni viidiyoo of waraabeetu jechuudha. Kan inni isheedhaaf erge jechuudha. Inni ባንቺ ፍቅር ልሞት ነው jechuunsaa viidiyoodhaan of waraabaatuyyuu sagalee qabee fi isheedhaaf erge. Isheen immoo mistira kana gadi baafte jechuudha. Haati mana inni akka jedharuun kuni. Mee jaarsi kuni anaaf akaakayyuu kiyya ta'a yookaan immoo abbaa kiyyaa ol ta'a waan ta'eef, yeroo inni yeroo ባንቺ ፍቅር ልሞት ነው፣ ባንቺ ፍቅር እንደዚህ ሊሆን ነው. Mee namtichi kun rabbiidhaati utuma jala ciisanii hin danda'a jettanii, jaarraa akkanaa keessa jirra yaa jarana. Baddee baadu, baddee baadu, baddee baduu taane alanaa kan jedhu wayii jira jira. Kanaafuu egaa kun jaarraa isa dhumaati malee maa jaarsi akkanaa kan yeroon akkana jedhu, mee nuti akkamitti fuunure? Nu dhiifneem harka keessaa fudhanne silaa afuran fuudhaafanii ani isa waggaa dhufu chittan faxaraafanii kaabaa biratti arfan sii walitti naanneffadhee jechuudha. Arfan maali? Tokkoon siyyuu argataan jiru. Jaarsa tokko kunoo akkana jedha ijoollee durbaatiin. የኔ ፍቅር፣ የኔ ምንን፣ የኔ ምንም waan inni dhaggeeffataa tumti kana dargaggeessinuu hin jedhu jechuudha. Dargaggeessinuyyuu shamarraadhaan jechuu dhiiseera jecha akkanaa jechuudha. Jechi inni kun ከባድ መልእክት ነው። ከባድ ከባድ መልእክት ነው። በእውነት ነው የምላችሁ ነው። እና እንደዚህ ማለት ምን ማለት ነው? አንተ ሰውዬ ሼባ sheebaan akkana maraatu nuti maal taana? Kanaafuu mee egaa viidiyoo jaarsicha kanaa guutuusaa isin dhaggeeffachiisa. Amma kan isin dhaggeeffachiise kee xiqqoo isiiti waan taateef guutuusaa waliin bashannanaatii ulfaadhaa. Egaa boriitu kaa inshaallah rabbiin komediiwwan bashannansiisoo ta'an isiniif qabannee dhufaa jirra nooruu jedha. Egaa akkuma beekamu, akkuma isin bartan, akkuma nu barsiiftan, shamarrawwan koo, warra dhiiraas koo, isin keessan kun egaa badaa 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 harki keessan waa hojjechuun beeku tu jajjabaattanii gaariidhaan jedhaan warra dhiiraa jechuudha. Maaliif obbo Neymar Fuad kan guddisanii? Tokkoffaa shamarraadha jechuun nan danda'a. Maaliif? Wallaahi jajjabinni keessan isin naaf gootanii baay'ee baay'ee waan nama haala nama miidhaguudha. Naa jiraadhaa ijoollee koo wallaahi. Tu shamarran hin jirre hin jirru fayyaan keenya iyyuu jedha. Dhiirri immoo walitti hinaafaa wal jibbaa maal jedha. Kanaaf rakkoo biraa miti. Haalaan kan miidhagu qulqulluun kan hinaafaa hin qabne dubartii qofan arge jechuudhaan wallaahi laazim. Haa ta'u malee galatoomaa ijoollee koo, bakki isin hin jirre qabbana. Salphataadha bakki isin hin jirre jechuudha. Egaa akkuma beekamu kun haala ani asirratti agarsiisuun ammas imoodhaan jechuudha. Hiriyoottan jaalattaniif nama shan shaniif, nama kudhan kudhaniif Messengeraan imoodhaan kun haala ani asirratti isin agarsiisuudhaan jechuudha. Bakka share jedhu tuqxanii egaa inni lammaffaan waa baay'ee asirratti barattu. Komediiwwan kun viidiyoo kana ilaala, viidiyoo ani asirratti gadhiisu achi cheelaa argattu komedii darban jechuudha. Egaa galatoomaa, ulfaadhaa, bye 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 bye. Chaayinaalii keenya jalatti argamtan baay'een keessan komediiwwan isin darban jechuudha. Kan kanneen kanaa gaditti argaman yeroo akkana viidiyoo kana xumurtan jechuudha. Haala kanaan tuqxanii kaanis argachuu dandeessu jechuudha. Hamma fakkeenyaaf komedii kana ilaaltanii eega xumurtanii booddee kan biraa kan itti aanu ilaaluudhaaf paartii 1 hanga 7 waan jiruuf kana gadi tuqaafna jechuudha. Ishee kana iddee piroofaayilii kana gadi tuqaafna. Sana booddee akkana tuqaafna jechuudha. Achi booda bakka viidiyoo jedhu kana tuqna jechuudha. As kunuu bakka kana jechuudha. Akkanatti yeroo hogguu tuqxanu viidiyoowwan komediiwwan tokko hanga dhumaatti argattu jechuudha. Kan feetan keessaa filattanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Egaan like, share gochuudhaan gara Feesbuuka keessanitti illee share osoo nu gootanii ulfaadhaa jennaa. Kunoo bakka share jettu kana tuqxaniituyyuu kunoo bakka kana sheerii kana kunoo akkanatti fida. Sana booda kunoo Messengerri illee kunooti. Akkuma as Messengerri kunooti. WhatsAppiin illee kunooti. Nama shan shanii, nama kudhan kudhaniif iimoon illee kunooti. Iimoodhaan sama erguu hin dandeessu jechuudha kunoo. Haala kanaan share namatti gootu jechuudha. Amma fakkeenya.